Waraanni bilisummaa Oromoo badeera osoo jedhanii irreessa loltoota faashistii PP irra bakkeewwan iddootti duul bobbarbuush nigga sababeeffachuun agarsiisaa jiru zooniilee mara jabeessee jira. Korommiiwwan waraana bilisummaa Oromoo zoonii Ba'aa, Onciroo, zoonii Kibbaa, Arsii Lixaa, Aanaa Eeba, zoonii Arsadee, Bashagaraanaa Buseeraa, Dugdaaf zoonii Giddugaleessaa, Kaaf Shaggar, Aanaa Ucaalee keessatti tarkaanfii gurguddaa fudhachuun diindu'aaf madoon akkasumas meeshaalee waraana irraa hiikuu hogganoonni waraana bilisummaa Oromoo zooniilee kanneen beeksisan. Irreef gaachanni uummata Oromoo boon tarkaanfii ilaalessa waraana faashistii PP irra bobbarbuush nigga bifa haaraan galee fudhachuutti fufuun kaleessa waxabajjii 28 waraanni bilisummaa Oromoo zoonii Ba'aa godilli Xarargee Onciroo keessatti diindu'aaf madoon adabee jira. Tarkaanfii Aanaa Ciroo, Aradda Jalloo Ciroo jajjabee waraana bilisummaa Oromoo zoonii Ba'aa waraana faashistii PP irra ganam sa'aatii 4 irraa qabuun hanga sa'aatii 6 fudhatee loltoota diina irraa furbattalayyuu ajjeesu. Shammadoon adabee jira. Ergamtoonni murna bilchiginnaa tarkaanfii waraanni bilisummaa Oromoo waltaansee Khamis galgalaaf kaleessu guyyaa fudhateen baaragu humni dabalata bobbaasuuf tattaaffachaa jiraachuun bara. Ittiin fufuun gootichi waraana bilisummaa Oromoo bobbarbuush nigga guyyaa kaleessa waxabajjii 28 baatii isaa waloon tarkaanfii waraana faashistii PP irra zooniilee cuf keessatti eegale. Zoonii Kibbaa keessatti diindu'aaf madoon adabeera. Halkan kaleessa waxabajjii 28 jajjabee waraana bilisummaa Oromoo Cibraan Nadhi Gammadaa godina Arsii Lixaa Eeban Arsii ganda Amba God Sade jedhamu keessatti diinii yeroo dheeraaf ganda kan keessa qubachuun uummata dararaa turte. Iddoo qubsumsheetti itti marsuun rasaasaan haayee baarudaan uluun 13 irraa yoo ajjeesu 29 madeessa. Tarkaanfii kanaanis moora keessaa faffacaatii akka ultaasisee jiraachuun bara. Dabalataanis irreef gaachanni uummata Oromoo boon tarkaanfii ilaalessa bobbarbuush nigga fudhatitti fufuun kaleessa waxabajjii 28 galgal godin Kaaf Shaggar Aanaa Ucaalee magaal Caancoo keessa waraana faashistii PP irra fudhateen iddoo du'aaf madoon adabuun injifannoo boonsa galmeessee jira. Tarkaanfii magaal Caancoo bakka addaa Iddi jedhamu fageenya 32 kiiloomeetirii Finfinnee irraa qabdirra fudhate. Qawwee Akaama 5 Saakaasa tokko dugdi waraana Koloneel Habiyyi Ahmad irra hiikuun dantaa qabsoo bilisummaa Oromoof galii taasise. Irreef gaachanni uummata Oromoo boon godin Bashagaraana dugdaa waraana faashistii PP magaal bulchiisa Aanaarra fageenya miilaan daqiiqa 30 irratti moora 3 buufattee uummata Oromoo darartuuf saamichi irra raawwate akkasumas guyyaa guyyaan ajjeechaaf gudeedda gaggeessaa turteef adabbii barbaachisaa kennee jira. Waxabajjii 28 2024 kaleessa galgal sa'aatii 10 sa'aatii 12 gootichi waraana bilisummaa Oromoo bobbarbuush niggatti seenu moora 3 Gaamoo Wajir Gandu Walda Qallinnaa akkasumas moora Walda Qallinnaa jedhamirra lol sa'aatii 2 wal fufiisaan gaggeesse loltoota sirnichaa farri lolaa ofiin jette du'aaf madoon adabeera. Moora Walda Qallinnaa loltoota sirnichaa 47 du'aayyuu adabu 19 ammoo madoo cimaan adabee jira. Bakka addaa hoora Walda Qallinnaa jedhamutti ammoo loltoota sirnichaa 23 ajjeesuun 16 madoo cimaan gaggeessee jira. Dabalataanis moora Gaamoo jedhamutti ammoo loltoota 16 yeroo ajjeesu 19 madoo cimaan adabee jiraachuu gabaasna jiran qaqqabni addeessa. Waxabajjii 27 Shaggaraanaa Buseeraa Bakdooroo jedhamu magaal Duukamii dhiyoo kan taasirraa waraanni bilisummaa Oromoo zoonii Arsadee Birgeediin Caffitumaa Cibraan Malkaa waas tarkaanfii loltoota Biraanuu Juulaarraa fudhate. Loltoota nageenya gaafa Afrikaanii tiksin jedhamee ololamuuf hatteetti dhuun 21 irraa ajjeesuun 15 madoo cimaan adabee jira. Meeshaalee waraanaa sirreef galii dantaa qabsoo bilisummaa Oromoof oolcheera. Lolu guyyootan lamaan darban kan Bashaggar bakkoota adda addaa gootichi waraana bilisummaa Oromoo waraana faashistii PP irra taasiseen injifannoo boonsa galmeesseera. Irree obbo bilisummaan sabicha ni dhufu. Bobbaan irbuush nigga itti fufu. Injifannoon uummata Oromoo. Godilli Wallaggaa Orman Sibuu loltoonni sirnichaa baajaajiif dogdoqqee uummata guban. Jaaleeran gameessaa waan qindeeffatti qabdi. Akkuma guutuu Oromiyaatti murni PP hidhata waraana bilisummaa Oromoo qabdu jechuun hawaasa nagaa hedduu mana hidhaatti guuruun qabeenya saamuu fi gubuun kaan ajjeesanii namoota hedduus qeerraa godaansisuun yakkoota gara jabinaatti tilmaama hin qabne uummata Oromoo irratti raawwachaa oolan ergamtoonni Abiyyi Ahmed godina Lixa Wallaggaa ona mana Sibuu magaalaa Karrawaayyuu jedhamutti baajaajiif dogdoqqee uummataa gubuun ibsameera. Waxabajjii 25 2024 wabootu ittiin deema jechuun namoota maqaan isaanii Abbayyaa dhufeera. Gammadaa Jireenyaa, Hiikaa Eebbisaa, Lammeessaa Abarraa fi Lataa Tafaree jedhaman jalaa baajaajii isaanii jalaa barbadeessu jiraattonni ijaan argan ni dubbatu. Kana malees guyyaadhuma kana nama maqaan isaa Jiraataa Abbayyaa jedhamu jalaa dogdoqqee gubuun nama maqaan isaa Tsaggaa Abbaa Qoruu jedhamu jalaa immoo waboo yaalta qorichoota dhiyeessata jechuun mana qorichaa isaa erga caccabsanii qorichootaaf meeshaalee inni achi keessaa qabu hunda saamanii jiraachuu jiraattonni kun itti dabaluun arraata biyyoolessa Oromiyaatti himaniiru. Jimmaa murnoonni bilchiginnaa hawaasa irra saamichi gaggeessan.
Jaalmoo sabaa dabalata qaba. Karaa isaaniif danda'ameen uummata Jimmaa dararuuf kan itti bobbaafaman loltoonni Kolonel Abiyyi Ahmed magaalaa Jimmaatti hawaasa Jimmaa gurgurachuuf magaalicha deeman irratti saamicha geggeessanii jiraachuun ibsame. Haaluma kanaan uummanni godina Jimmaa oomisha bunaatti aansee Jimmaa oomishuun gabaaf dhiyeessee jiruu fi jireenya isaa kan fooyyeffatu ta'uun kan beekamudha. Guyyaa kaleessaa waxabajjii 28 bara 2024 magaalaa Jimmaa ganda Ginjoo bakka adda Ajiibii jedhamutti ergamtoonni sirnichaa gaachana sirnaa fi poolisii Oromiyaa jedhaman uummata baadiyaa naannoo magaalaa Jimmaa jiraatan kanneen Jimmaa gurguruun ofii fi maatii isaanii jiraachisan akkuma duraan baranitti Jimmaa qabatanii gabaa yommuu geeffatan tiksitoonni PP kun gabaa seer maleedha jechuun bakka uummanni Jimmaa gurguratutti jiraattota kana irraa Jimmaa saamuun reebbicha hamaa fi doorsisa adda addaa irraan ga'uu maddeen keenya eeran. Gama diinagdeen uummata magaalaa Jimmaa qucarsuuf hojjechaa kan jiran faashistoonni PP yeroo adda addaatti kanfaltii gosa adda addaa itti kaasuun maallaqa guuraa jiraachuu fi magaalachatti dhiibbaa mirga namoomaa garmalee hammaachuun uummanni dararaa ulfaataa argaa akka jiru itti dabaluun arraata biyyoolessa Oromiyaatti himaniiru. Godina Gujii Lixaana Soorroo Baarguddaaf Galaan keessatti lafa qonnaa loltoonni sirnichaa hawaasa nagaarratti ajjeecha raawwatan. Jaal Bilisee sabaa dabalata qabe. Godaannisa uummata Oromoo keessaa bara isaa guutuu hin baane uummaticha irratti dalagaa kan jiru Koloneel Abiyyi Ahmed bara aangoo isaa keessa dimokiraasiin afaanii malee lafarra kan hin jirre bakka cufatti murtoo seeraa tokko malee ajjeechaa akka feetee waraana isaan uummata irratti raawwachiisaa oola. Loltoonni humnaan bakkeewwan hedduu keessaa walitti qabamuun leenjiif mooraa seenanii guyyootaaf turanii biltsiginnaa tiksuuf bobbaafaman meeshaa hidhachiifamaniin uummata irraa dhalatan ajjeesaa oolu. Waxabajjii 18 Gujii Lixaanaa Soorroo Baarguddaa fi Galaanaa gandoota Carii Baddeessaa fi Ejersa jedhamu keessatti qonnaan bultootni hojii qonnaa irratti bobba'uun jiraatan 4 ajjeefamuu ONM himan. Namoonni loltoota sirnichaa lafa qonnaa isaaniitti ajjeefaman kunneenis Diimoo Birujoo, Biilaa Mixoo Dharroo, Bariisoo Mijoo Abbaa Daa'imman 17 fi Gumii Uraagoo Abbaa Daa'imman 10 ta'uu jiraatotni arraata biyyoolessa Oromiyaatti himaniiru. Godina Wallaggaa Ollimmu gandoota adda addaa jiraattoti dhuufsaamuun hammaata jiraachuun dhaga'ama. Jaala Qaafan Fayyeeraa guutuu gabaasa kana akka ta'an isiniif dhiyeesse. Araada ilmaan Oromoo iraarsuu kan qaban tiksitoonni paartii Biltsiginnaa godina Bahaa Wallaggaa Onalimmuu gandoota adda addaatti jiraattota hedduu hidhuu fi saamicha hamaatee irratti raawwachaa jiraachuun ibsameera. Ganda Alleemmaatti Hingootuu jedhamutti waraanni Impaayera Itoophiyaa hidhata waraana bilisummaa Oromoo qabdu jechuun namoota hedduu hidhuu, reebuu fi saamuun uummata dararaa jiraachuun ibsameera. Namoota maqaan isaanii obbo Baayisaa Nagaashii fi obbo Hundee Galataa jedhaman badii tokko malee ji'oota tokko dura kan hidhan yoo ta'u, obbo Hundeen maanguddoo waggaa 70 ta'e badii tokko malee waajjira poolisiyoonichaatti dararaa hamaa argaa jiraachuu namoonni keessa beekan ni dubbatu. Gandicha keessaa namoota milishaa taane qawwee murna gabroonfataa PP hin baannu jechuun kanneen qeerraa buqqaan namoota maqaan isaanii obbo Margaa Olaanii, obbo Addisuu Shifarraa, obbo Darajjee Galataa fi erga qeerraa buqqaanii ji'a tokko ol ga'u jiraattonni gandichaa har'aata biyyoolessa Oromiyaatti himan. Onuma Limmuu ganda Mukarbaa Dimmaa jedhamurraa garmalee namoota hedduu qeerraa goddisuun yakkoota gara jabinaa adda addaa irratti raawwachaa kan jiran ergamtoonni Biltsiginnaa qabeenya uummataa saamuun kanneen baatamuu hin dandeenye immoo gubaa jiraachuu jiraattonni gandichaa dubbatu. Ilmaan keessantuu waraana bilisummaa Oromoo keessa jira jechuun gaafa waxabajjii 19/2024 badii tokko malee namoota maqaan isaanii obbo Tarrafaa Baabuu Jalaa Saawwa 22, obbo Taarikuu Abbabaa Jalaa Saawwa 9, obbo Asaffaa Abbabaa Jalaa Saawwa 28, obbo Margaa Galataa Jalaa osoo inni qonnaa qotu sangoota isaa irraa wanjoo buusuun saawwan 33 fi hoolota 26 jalaa saamanii jiraachuun jiraattonni gandichaa itti dabaluun heeraniiru. Gandichatti milishaan maqaan isaa Margaa Gammadaa jedhamu horii fi qabeenya namaa guursisaa kan jiru yoo ta'u, bara dargiirraa eegalee hanga ammaatti milishaa keessa kan turee fi dhiiga namoota qulqulluu hedduu dhangalaasisaa turuu isa namoonni itti dhiyeenyaan beekan ni dubbatu. Ganda Odaa Lalisaa jedhamurraa maanguddoo waggaa 60 olii kan ta'an obbo Qalbeessaa Yaadataa kan jedhaman garmalee reebuun waajjira poolisiyoonichaatti hidhanii dararaa kan jiranii fi dhukkubsachuun hanga ammaatti yaala hin argatin jiru. Kana malees oonichuma ganda Dagam jedhamurraa sababii tokko malee dukkaana daldaltootaa itti ejjetanii cabsanii saamuun eerameera. Namoota maqaan isaanii Carii Abdiisaa, Faqqadaa Moosisaa fi kanneen biroo hedduu jala dukkaana isaanii guutummaatti konkolaataan gara oonichaatti fe'achuun maatii obbo Taganyee Irranaa hunda isaanii hidhanii jiraachuu
maddeen keenya gabaasaniiru. Akka oonichaatti murnoonni bilchiginnaa sarbamiinsa mirga namoomaa hangana hin jedhamne yeroo adda addaatti uummata irratti raawwatamaa jiraachuunis himamee jira. Waggaaf rafaa weellisaaf falmaan mirga dhala namaatti ajjeefama. Arba keewwan hedduutti uummata Oromoo yaadatamaa oole. Jaalul Gufa Diina guutuu gabaasichaa akka ta'an isiniif dhiyeessa. Artisti Haacaaluu Hundeessaa waggaa afuraffaa akka har'aa kana waxabajjii 29/2024 guyyaa wiixataa sa'a 3:00 irratti magaalaa Finfinnee iddoo galaan kondominiyeemii jedhamutti kan ajjeefame. Impaayerri Haacaaluu nyaattes hanga har'aatti nagaa kan hin argannee fi du'a isaa booda illee gaagaamni mudate. Kasaaraa diinagdee fi lubbuun namoota hamaan qaqqabee jira. Artisti Haacaaluu Hundeessaa Boonsaa artistii qofa osoo hin taane falmaa fi quuqamaa saba Oromoo bara isaa jiraate keessatti bifa wallee fi sagantaalee adda addaa irratti carraa argatee roorrifama ilmaan Oromoo irra ga'u lallabaa turedha. Artisti Haacaaluun hayyuu haqaa yeroo mara rakkinni hawaasa isaa keessa deddeebi'uun boqonnaa isa dhorku jabaa sammuun bilisaa kan hanga afaaniin jedhu ga'u turedha. Ilmaan Oromoo torbee Haacaaluu jedhamuun yaadatamaa kan ture Haacaaluun guyyaa har'aa kanas ilmaan Oromoo bakkeewwan hedduutti biyya keessaa fi alatti yaadatamaa ooleera. Garuu duheen biyya laata argannee yoo dabarre. Ispeen dhimma ICG ittis duguugga sanyii gaasaa irra gidduu seenuun beekama. Jaalboodha addunyaa guutuu gabaasichaa akka ta'an isiniif dhiyeessa. Ispeen dhimma Afrikaan kibbaa Israa'el irratti raawwatiinsa konveenshinii duguuggaa sanyii gaazaa keessatti dhiyaate ilaalchisee jimaata kaleessaa mana murtii haqaa idil addunyaatiif labsii giddugalummaa dhiyeessiteetti. Ministeerri dhimma alaa Ispeen giddu seenuun kun akka biyya konveenshinii duguuggaa sanyii kana keessatti hirmaatteetti itti gaafatamummaa qabnuu fi seera idil addunyaatiif kutannoo cimaa qabnuun kan kaka'edha jedhan ministeerri dhimma alaa Ispeen. Tarkaanfiin Maadriid kun biyyoota biroo kan akka Kolombiyaa, Meeksikoo fi Falastiin waliin kan wal simu yoo ta'u, biyyoota biroo hedduun kanneen akka Ayirlaandi, Beeljeemii fi Chiiliin itti makamu jedhamee eegama. Tarkaanfiin kun biyyattiin sirna idil addunyaa seera irratti hundaa eeguu keessatti ga'ee ICJ'n qabu deeggaruuf of kennuu ishee kan hubachiisudha. Gaazaa fi ba'a giddugaleessaatti nagaa deebisuuf gumaacha gochuu barbaanna jechuun ministeerichi dabalee ibseera. Ispeen nagaa fi tasgabbii waaraa Falastiinotaa fi Israa'el mirkaneessuuf furmaatni biyyoota lamaanii yookiis two-state solution barbaachisaa ta'uu cimsitee ibsiteetti. Gargaarsa argachuun daangeffamuu fi bu'uuraaleen misoomaa barbadaa'uu dabalatee rakkoo namoomaa Gaazaa keessatti mudate ilaalchisee yaaddoo jiru ibseera. ICJ'n dirqama duguuggaa sanyii ittisuu akka furuu fi tarkaanfiiwwan of eeggannoo dirqamaa ta'an mana murtichaan akka kabajamu ni gaafanna jedheera. Ispeen murtichi ICJ kabajuuf waadaa galtuun murtii haqaa idil addunyaatiif deeggarsa akka qabduu fi nagaa fi tasgabbii addunyaa guddisuuf of kennuu ishee agarsiifteetti jechuun dabalteetti. Murtee mana maree nageenyaa mootummoota gamtoomanii dhukaasa hatattamaan akka dhaabbatu gaafatu kan cabsite Israa'el erga onkololees 7 haleellaa Hamaas raawwateen booda haleellaa gara jabinaa Gaazaa irratti raawwate itti fuftee jiruun balaaleffannaa idil addunyaa ishee mudateera. Haleellaa onkololees 7 booda tarkaanfii haaloo ba'u Israa'el fudhatteen lammiileen Falastiin 37,700 ol Gaazaatti ajjeefamuun 86,500 kan madaa'an yoo ta'u, irra caalaan isaanii dubartootaa fi daa'imman ta'uu aangaa'onni fayyaa biyya keessaa himaniiru jechuun Anaadooluun gabaaseera.